ዋስጠኝ እርገዝ ዋስጠኝ በእናትህ እርገዝ በእናትህ እርገዝ ዋስጠኝ ነቃ አንበሳ ሰው ለማዳን እየሞከርኩ ነው። ኮሜዲያን ያሲኖ kan jedhamu kun torbee kana sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti ijoo dubbii ta'ee jira. Innis immoo viidiyoo gaggabaabaa hojjechuun kan beekamu komeediyaan Yaasinoon viidiyoo inni hojjetu ergaa guddaa kan dabarsudha. Daqiiqaa muraasa gidduutti waan ergaa guddaa dabarsu hojjechuun beekama. Keessumatti torban kana iyya mokkorkuun na'u jechuudhaan viidiyoo inni hojjete dhugaadhumatti hawaasa kana biratti baay'ee olaantummaadhaan fudhatamummaa guddaa kan argatee fi sooshaal miidiyaa isaa irratti vaayiraalii kan ba'edha jechuudha. Egaa yoo hojii hojjenne akkuma kana waan ergaa dabarsuu fi waan saba barsiisu yoo hojjenne akkaataa kanaan fudhatamummaa arganna jechuudha. Egaa baay'ee nama ajaa'iba Yaasinoon egaa mucaa Illubbaa Boorii fi mucaa kontentii afaan Oromootiin illee hojjechuu danda'udha. Garuu amma afaan Amaariffaatiin akkaataa kanaan hojjetee baay'eedhumaa fudhatamummaa fi jaallatamummaa guddaa argateera. Akkuma hiriyaa isaa Tonkosuu jechuudha. Innis immoo baay'ee jaallatamummaa guddaa argateera jechuudha. Egaa komeediyaan Yaasinoon dhugaadhumatti nama kofalchiisuu qofaa osoo hin taane kan saammoo guutummaa guutuutti ergaa irratti kan xiyyeeffatedha jechuudha. Haasaanni haasa'uu fi diraamaa yookaan immoo viidiyoo gaggabaabaa inni sooshaal miidiyaa isaa irratti gadhiisu baay'ee kan nama ajaa'ibsiisanii fi ergaa gurguddaa kan of keessaa qabanidha. Egaa akkaataa kanaan viidiyoo ergaa dabarsuu hojjechaa jira. Mee itti fufnee ilaalla. ተመላላሽ ሰራተኛ ተላላኪ እኮ ነው። አንተ ነህ? እኔ ነኝ። ቤት ሰራተኛ ምን ትችላለሽ? እኔ ማልችለው የለም። ህንድ ቻፓቲ ለሳውዝ አፍሪካ ብቲ ያለ ሽንኩርት ወጥ መስራት ትችላለሽ? እችላለሁ፣ በመላጣው ማለት ነው። ያለ ዘይትስ? መላጣ ብሮ እችላለሁ። እነሱ እንዴ ከሆነ ያለ ደሞዝስ? ያለ ደሞዝ መስራትስ? በቴስታ ማለት ነበረ። Asitti egaa akkuma amma ilaaltan Tonkosuu wajjin ta'anii hojjettuu mana namaa ta'ee yeroo inni hojjetedha. Egaa wantichi baay'ee nama waan kofalchiisudha jechuudha. Waxii akkamiin akka hojjechuu dandeessu jedhee yeroo inni gaafatu shunkurtii malee akkasumas immoo zayitii malee wantoota garaagaraa malee hojjechuu dandeessaa jedhee gaafata. Egaa Tonkosuun kan inni deemuuf isaaf osoo hin taane wanta biraafi jechuudha. Gaafanni akkaataa kamiiniyyuu nan hojjedha rakkoo hin qabu jedhee deebisuuf Tonkosuun immoo egaa erga kana hundumaa hojjechuu dandeesse. Akkamii mindaa malee yookaan damooza malee immoo hojjechuu dandeessaa jedhee itti qoosaa nama kofalchiisu jechuudha. Baay'ee waan nama ajaa'ibuu fi waan nama kofalchiisu hojjetu jechuudha jarri kun. Keessumatti egaa Yaasinoon torban kana beekamtiinsaa daran dabalee jira. Mucaa ola deemaa fi akkasumas immoo waan babbareedaa hojjechuun beekamudha jechuudha. Mee itti fufnee ammas waliin haa bashannannu jedha ilaala. አንበሳው ኤዱዬ እንኳን አንቺ አስደነገጥሽኝ። መኪና በዚህ ፀሐይ ምን ነው ወዴት ሄድክ ነው? ስራ ያለኝ አልመስልም። አሁን ሲሄድ ዞሮብኝ እኮ ነው። እናቴ የኔ ቆንጆ እሺ መኪና ገዛሽ? መኪና ገዛው። እውነት ታስታውሳለህ? ያኔ እንጋባ ስለ የትም አደርሽም እያልከኝ ነበር። እንዴ ብዬ ነው? አዎ አራራ ተሆነ እንደዚህ ታደርጋለህ። እኔ ይገባኛል። እውነት መኪና ገዛሽ? መኪና ወይ እንደውም ይሄ ከስንት አንዴ የሚይዛት 3 መኪና አለኝ፣ ቤቶች አሉኝ። አንተም ቢያልክ ያኔ አይዞህ Asitti immoo egaa hiriyaa isaa durii jaalallee isaa durii tuffatee qabeenya hin qabdu jedhee dhiisedha jechuudha. Egaa Yaasinoon yeroo sana waan isheen qabeenya hin qabneef dhiisee har'a garuu isheen jijjiiramtee makiinaa yookaan konkolaataa qabattee karaa irratti itti dhuftee yeroo isheen akkaataa kanaan haasofsiistu immoo egaa gadda garaasaa dhoksuuf jedhee sobee ililchaa of kabalaa of nyaataa akkaataa kanaan waan ergaa dabarsudha jechuudha. Egaa namni gaa'elli kan inni hundaa'u qabu qabeenya irratti osoo hin taane jaalalli dhugaan jiraachuu qaba jechuudha. Egaa kun ergaa guddaa dabarsaa dhugaadhumatti namoonni baay'een qabeenya laalanii wal fuudhu gaafa qabeenyi badummoo wal dhiisu jechuudha.
kun ergaa sana dabarsuuf kan hojjetamedha. Baay'ee wanta namatti toluu fi nama ajaa'ibudha jechuudha. Egaa Yaasinoon wanta inni asitti hojjete jechuudha. Obboleessi kun wanta baay'ee bareedaa fi waan ergaa dabarsu hojjeta jechuudha yeroo baay'ee. Mee ammas egaa maal jedhe laata waan biraa immoo hin ilaallamee itti fufne. ወንድ ልጅ ሲያለቅስ እኮ በእናትህ ግባና እስቲ እናውራ። በእናትህ ና በእናትህ ወንድ ልጅ ምን ሆነ ነው አባ? ምን ዘርፈው ነው? አይደለም እና ልዘርፍ ነው ያለኝ ነው አንታለን አንተ ደንቆሮን ሰዓት ማን ባካችሁ ሰዓት ማን Waaw ergaa ajaa'ibaati inni kun immoo egaa akkuma isin ilaaltan sobee nama waa rakkatee fi waa miidhame fakkaatee karaarra dhaabatee booha jechuudha. Uffanni isaa wanta inni godhu hundumtuu nama miidhamee fi nama rakkate fakkaata jechuudha. Obboleessi kun Yaasinoon egaa nama konkolaataa qabatee jiru akkasittiin boo'ee yeroo inni ittiin akkasittiin egaa wanta ergaa dabarsuu fi waan jabaa ta'e hojjete kanadha jechuudha. Innis immoo gaafa seenuu akka nama rakkateetti seenee erga seenee garuu nama namanii jecha akka inni waan qabu hundumaa kennuu fi godhe jechuudha. Dudduubaan argitaniittu wanta inni gochaa jiru ilaalaa. Egaa kun waan ergaa dabarsudha. Dhugaadhumatti biyya keenya keessatti wantoota akka kanaa wanta baay'eetu jira jechuudha. Yaa kun ergaa guddaa dabarsaa namoonni kanarraa ni barattu jennee yaadna. Keessumatti namoonni konkolaataa qabdan mudannoo kanarraa akka of eegdan isiniin jennaa. Egaa itti fufnaan mallee. እሺ የትራንስፖርት ሰርታበላ የለኝም ማለት በቃ እሺ እኔ ላግዜ አካውንቱን ነገር ይሽ ወይ ማናሻ ዲስታ ተንቀሳቀስ እንጂ Baay'ee nama ajaa'iba gaa asitti immoo kadhattuu fakkaate yookaan qarshii kadhachuudhaan dhaqee nama kaaffee jala taa'u yeroo inni itti waa gaafatutudha jechuudha. Obboleessi sun hin qabu jedhee yeroo inni ifatee ofirraa deemsisu inni immoo egaa maal si gargaaru ree sin gargaara jechuudhaan yeroo inni siin dabarsa jedhee akkaawuntii isaa gaafatudha jechuudha. Baay'ee nama ajaa'iba kunis ergaa guddaa qaba gaa namooti baay'een waan rakkatan fakkaatanii sobanii birrii nama kadhatu yookaan qarshii nama kadhatu. Egaa namni nuti immoo gaa ofii waan qabnu garuu nama sanaaf ni gaddina jechuudha. Namni baay'een fakkeessee akka jiraatuu fi sobee akka jiraatutu asirraa baratamaa jechuudha. Egaa hordoftoota keenya baay'ee nama bashannansiisaa. Yaasinoon egaa ammallee wanta tokkotti dabalannee asuma irratti goolamna ammas. ውርስ ጻፉ ገነት መጣሽ ከካናዳ ተፈሪ መጣ ከጀርመን ባቢ መጣ ከአሜሪካ ዋትስአፕ 15.8 ሚሊዮን አለ የት ባንክ ደግሞ ፍለፊት ደግሞ ሌላ አስቀመጥኩላችሁ ፍለፊት አስቀመጥኩላችሁ ምንድነው ጋሽ ሊንክ ባዮ ላይ 15 ሚሊዮን ያሉትስ እሱኮ ላይክ ነው። Yaasinoon asitti immoo gaa nama dhukkubsate fakkaatee yeroo itti beeksisa hojjetudha jechuudha. Egaa ijoolleensaa biyya garaagaraatii dhufanii egaa qarshii miliyoona 15tu jira jechuudhaan yeroo inni haasa'u isaan immoo gammadanii gaa qooddachuudhaaf jechuudha. Inni garuu birrii miliyoona 15 kan inni jedhee qarshii osoo hin taane laayikiidha jechuudha. Egaa baay'ee nama kofalchiisaa. Obboleessi kun waan inni hojjetu daran nama ajaa'ibsiisa jechuudha. Egaa jabaadhutti hin jenna Yaasinoon kana caalaatti. Egaa ammas waan guddaa sirraa eegna. Jabaadhu waan ergaa dabarsu nu hojjedhu jennaani. Egaa hordoftoota keenya kun miidiyaa keessan gonfoodha. Egaa gonfoodhaan wantoota bashannansiisoo garaagaraa namoonni hojjetan nuti immoo bifa ri'aakshiniitiin akkasin irraa barattanii isinii dhiyeessina. Akkasumas illee wantoota garaagaraa odeessaalee garaagaraa isiniif qabannee dhufna jechuudha. Egaa haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadha.